Ashama harka fuune kabajamtoota hordoftoota Riyooshaa fi kanneen bakka garaagaraatti na hordofaa jirtan nagaan kiyya ariitiin isin biraa ga'u isiniin jechaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Har'aa barumsa keenya walitti deebinee jirra. Barumsa keenya keessaa jawaala keenya miidhagfachuun nurraa barbaachisaadha. Haa ta'u malee haala akkanaatti aappii suuraa keenya dabalatee suuraa kiyya argattan jedhee yaada. Suuraa keenya dabalatee yoo fuula jawaala keenya irratti akka godhani baay'ee tokko darsina jedha. Awwaan namarreef jechan isiniif maxxanse. Haa ta'u malee dhaamsan isiniif qaba. Kanneen dhiyoo kana gama YouTube channel kiyyaa dhuftan baga nagaan dhuftan jechaa channelli kan barumsaati subscribe gochuudhaan irraa baradhaa barumsi firiidha maallaqa takka malee. Etu gara barumsaatti hin dabarsii wanna isin agarsiisu jira TikTok keessa nafaana bu'aa. Ani kommentiilii keessin hedduu waan hin dubbisee jiruuf warroonni hiriyoon haasaa nutti baay'ise jettanii dhimma barumsaa yoo qabaattanii fakkeenyaaf viidiyoo tokko akkanatti wagga gadhuqxanii ilaaluudhaaf viidiyoo keenya sheer gochuun dagataa isiniin jecha viidiyoo tokko wagga gadhuqxanii yoo dhaggeeffachuu hin feene bakka sarara gadii kana akkanarra oofaa gara dhumaarratti dhaggeeffadhaa. Yoo haasaa hin feene akkanatti gootanii bakka barumsaa geesse dhaggeeffattan viidiyoo gaalaar keessaa ta'e YouTube ta'e akkanatti dhaggeeffachuu ni dandeessani. Kanaafuu warroota kommentii keessan hedduu dubbisee jira waan ta'e jennaan akkanarra oofuudhaan gara dhumaatti dhaggeeffadhaa. Kun waan isin ciqqu qabu dirqama viidiyoo kiyya haasaa kiyya dhaggeeffachuu hin qabdanu. Egaa gara barumsaa isin dabarsa. Kanumaa wajjinuu sababni nuti baagiraawundii duddubbaa kana akkana gadda Oromoo goonee fi akkaataa addunyaan hundinuu argituuf nuti barumsa barsiifnus gadda waan qabnuuf jecha egaa har'a aappii akkana godhattan isin barsiisa. Dirqama kana gochuudhaaf pilaastoora keessan keessa seentanii aappii kana buufattanii aappii kana ni agartan jedhee yaada afwan aappii kana wagga buufattanii an amma waan hin buufadhee jiruufan oppin jedheen seenaa. Haa ta'u malee description box jala isiniif kaa'a warroonni YouTube warroonni gara hundaanuu yoo kana buufachuu hin dandeenye description box jala buufachuu hin dandeessanii description box gama YouTube dhaquudhaan bakka hundatti Facebook irratti linkii keeyyan ammattan saariyoo shaafii jechuun sarchi godhanii yookiin linkii qabatanii profaayilii TikTok gattuquudhaan gama dhaqxanii buufachuu hin dandeessanii. Haa ta'u malee asirratti wanti isin agarsiisuu qabu geemiilee hedduu jira suuraa keessan itti dabalachuudhaaf kana gattuqxanii kun waan isin dhibu miti. Emoojii garaagaraa hojjetachuudhaaf asitti hojjetattanii haa ta'u malee amma immoo fuula jawaalaarra godhachuudhaaf bakka kana gadhuqxanii bakka yookaan zeeroo kana gadhuqxanii wagga takkaaf. Egaa kabajamtoota hordoftoota Riyooshaa fi bakka sana wagga gadhuqxanii qaxxaxaa isin fida. Qaxxaxaa isin fida. Wagga inni akka isa isin fide daqiiqaa muraasa isin hafe warra TikTokiif akka isa isin fida garuu asirratti dirqama wagga akkas godhattanii suuraalee keessan dabalachuudhaaf xiqqoo irra deebi'een isin agarsiisan afaan bu'aa. Namoonni tokko yoo hagana yoo TikTok yoo kanatti isiniif galee yoo isinii galuu baate bal'ina viidiyoo kanaatiif gara TikTok dhaqaa. Dirqama TikTok gara Facebook dhaqaa. Gara YouTube kiyyaa dhaqaa daawwadhaa. Dirqama YouTube itoo hin taane namni isiniif galuu buufattanii haala ammaa itti fayyadamuu dandeessanii fakkeenyaaf aappii keessa yoo hin galee kabajamtoota hordoftoota kiyya aappii keessa galtaniiti. Bakkatti zeeroo kana ni agartan jedhee yaada egaan kabajamtoota hordoftoota kiyya bakkatti zeeroo kana tuqxanii bakka kana tuqxaniiti bakka kana argattan jedhee yaada yaani mallattoo intanaa kana asirraa tuqxaniiti godhattanii haa ta'u malee aappilee keessa gaggaluudhaa fi bakkuma kana tuqxanii aappileen hedduu ol isiniif yaa'a yoo isiniif yaa'in bakka xiyya gama kana tuquudhaan akkeessaa aappii barbaadan filachuu ni dandeessanii amma fakkeenyaaf ani yooni gaalaar kiyya filachuudhaan akkana keessaa ol baafadha qabeen argattan jedhee yaada ol bahuudhaaf warra TikTok jechaan ariifadhee yeroo mara viidiyoo isinitti qabaabsuun hedduu barumsa isinirraa hanqisa yoo suuraa kiyya ol baafachuu fedhe akkanattiin baafadha. Pilaastoora keessaa waa buufachuu yoo fedhe akkanattiin ol baafadha. Haa ta'u malee yoo akkanatti ol baafachuun isiniif hin mijoomne bakkatti kana tuqxanii afwan dudduba deebi'een isin agarsiisaa ariitii yoo isin barsiise namoota hedduuf hin galle an sababni hin barsiisaaru nama hin galleef malee nama galeefi miti bakka kana tuquudhaan obboleewwan kiyyaa akkana tuqxanii aappileen keessan hundi ol yaa'a haa ta'u malee okkee walakkaa kana yoo tuqxanii okkee walakkaa asii kana yoo tuqxanii keessaa baha hin dhaabbata hundi isaa waan ta'e jennaan dirqama isin xiyya gara harka mirga kanaan deebi'uu qabdan xiyya kanaan deebi'uu qabdan waan ta'e jennaan okkee walakkaan dhahina asti isiniif gala jedhee yaada egaa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa warra TikTok jedheen yeroo kamuu ariitiidhaan barumsa keenya isin barsiisaa isiniif galuu danda'u jedhee yaada. Baagiraawundii duddubbaa keenya kanas sababni nuti akkas goonuu fi akkaataa addunyaan nu arganuu fi sheer gochuudhaan suuraa keessan dabalachuudhaaf bakka suuraa kana argattanii suuraa namaa kana akkanatti suuraa keessan dabalattanii obboleewwan kiyyaa Emoojii garaagaraatiif beeksisa kun afwan emoojii garaagaraatiif ni hojjetattan isin jedhaan yaada. Emoojiilee garaagaraa dabalachuudhaaf kunoo wanta bakka kanatti tuqxanii isiniif ni gala wantichi ishee suuraa keessan edachuu irratti isiniif hin galu jedhee yaada. Suuraa keessan kana gad tuqxanii fakkeenyaaf suuraa kiyya tokkoon filadha kabajamtoota hordoftoota Riyooshaa fi suuraa kiyya filadheen dhufame amma gaalaar kiyya keessa.
Fakkii suuraa kiyya kana yoon filadhe yookiin